qoratanii ofii isaaniitii sodaatanii gattaanii nama yaada qabutti marihannee Itoophiyaa ajaa'ibaa Itoophiyaa haaraa ni ijaarra sammuudhaan biyyi ka ijaaramtu sammuudhaan wallaalummaan inni waraansa biyyattii keessa nagee qaala'insa keessa nagee biyya diigaa jiru harkatti qabnee biyyattii nadeeffachuu qabnu biyyi teenya nagaa argachuu qabnu ummanni keenya nagaa argachuu qaba ummanni keenya nagaa hambahee galuu qaba ummanni qe'ee isaa irratti abbaa ta'uu qaba ummanni keenya mirga isaa biyya san keessatti akka barbaadetti dubbatee bahee galuu qabu danda'a kana goon dammoo falmanneeti kaleessas warri mootummaa kana akka rabbiitti sodaatan wayyaanee illee suma akka rabbiitti sodaatan ijoolleen Oromoo buqqifte kaleessa gaafa qabsoo wayyaanee irratti jalqabnus warri mootummaa waan kufutti hin fakkaanne abiyyi warri amallaku warri zabana sanitti TPLFin amallakaa ture mootummaa waan kufutti hin fakkaatu ture mootummaan waan kufutti hin fakkaatu kunillee suma akkana isinitti fakkaatu badiin inni dalagu hawaasa keenya irratti isa kuffisaa kan jechuuf galatooma. Dubbannu amma dubbannu magaree ku sagalee dhabne dubartiidhaaf sagalee tahaa jechaadha inni dadhabne. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Amma sagalee naa ta'u dhabee ukkaamame ani. Meen dubbadhe. Maayi waan tokko siin jedha laali galatoomaati garuu ammoo baradhaa jara kenna namoota akkanaa kana gaafii gaafachuuf hin deemina rabbi keessa sodaadhaati. Ani gaafii gaafachuuf hin turre statementii magochuuf ture garuu ka ayyaanaa fi isaaq waliin jedhan san naa tahee jennaan hin carraa kiyya dabarse. Wanni an jechuu barbaade jara biyya san keessatti waraana lamatu jira tokko waraana illegala tokko dammoo legalatu jira miti ka jeneraalaan oofamuu fi ka faannoo abiyyi uume jechuu silaa abiyyi Oromoo fixuu barbaaduu baate yookiin dammoo diina kophaa addatti waraana godhee uume sani silaa ummata Oromootitti sodaachisuuf tahuu baate gaafa faannoo fayyadamee Tigree dhahu sani ummata san silaa waraana biyyattiitti maka ture jechuudha. So he had to create two different groups. Tokko ka seeraan ala, tokko ka seeraa waraana biyya san keessa jiru. They are two kind. They are both funded by the federal government. Lamaan isaaniitiyyuu garuu faannoon akka illegalaatti godhee ummata Oromootiin kan ittiin sodaachisu. Malee they are 100% warri create isaan godhallee 2021 abiyyi har'allee ka fandi isaan gochuutti jiru abiyyi har'allee ka gabbahee ittiin ummata Oromoo sodaachisuutti jiru abiyyi. Because kaligala tahe ummata infitu jechu faannootu sinfite this is the tactic they are using so kana hagasuma dubbachuu barbaade you done it's done gaafin kiyya martina jala badee jira ammaan zammaan to mi mai teenya barri jara kana nu wal beeka goota garaa keessatti wal beeyna tanaaf fabaas nu godha nu aarsu barbaadani tokkummaa teenyatti fuf ani sila wanni ni nangaafachuu barbaade eegalakki gartee faannoo kalee isaatiin obboleeyyan turree haadhaa fi ilmoo turree abbaa fi ilma turree jaane warra arraa kanammoo balleeysanii eega warra kun warra aangoo isaanirraa fudhatu tahuuf deeman eega warra kun gartee shiftaa warra aangoo isaanirraa fudhachuuf deemu tahani maaliif ummata kana balleeysuu dadhaban kaa fakkeenyaaf mootummaa jechuun namni eega takka biyya takka bulche itti gaafatamummaa qaba itti gaafatamummaa sammaa dhaban ka eebar nuuf diinaa jeemire ansilawaan kana gaafachuuf hin ture nuuf diinaa eega jane itti gaafatamummaa ummata akkamit dhaban gaanuti mootummaadha jechaa jirani isaani warri biyya san harkaa qabu isaani warri gibira guurrachaa jiru itti gaafatamummaa kana maa dhaban waan ja'uun na keessa ture salaasan gaafachuuf hin ture balleessuu maa dadhaban Yala tortora Tigray cafaqanii ifirraa dhorkuu dadhabanii Tigray Geetaachoo Raddaa rarraaftee ifirraa kaafte kana Oromoo irratti fidanii haquu barbaadan. Udaan gartee Amaaraa wajji laakkatanii galaananii ijoollee Tigray cafacafanii jenosaayidii hamaa dalaga kana ayyaanaa fi caffee faatuutu dura fiigee uummata Oromootti haquu barbaada. Faannoon isin dhufti ara kiiloo keessaa isin baafti jaanii. Tortora gartee Abiyyi Oromoo kana Mali na mumadenganda shane jechaa ture bar shane shifta maqaa nooti faannoo waa'een isaanii dhuunfaa jiru namichi maqaa faannootiin fi maqaa shanneetiin ummata Oromoo fixaa jira beekaatu dhufanii faannootu isin ajjeesaa jira abaluutu isin ajjeesaa jira jettee Oromoof ajandaatti kenniti insobdi ofiisheetu ajjeesan Abiyyutu ummata Oromoo fixa kanuma dubbiin namni biraa miti
لا جركينا walumaa gala maal jechuu barbaaddeeti yeroo warri PP kun dhufe hedduu waan beekan laal osoo beekanii beekaa maanoo isin tuusisanii beekaa dubbii jallisuu barbaadan isin warra dhugaa qabatee deemu warra dhiiga ummata kana nurra dhiisa laal nuti gosa tokko keessa wajji turre jara kana nuutu bakka eenyu sin jedhee jira dandeettiin abiyyi wannaata kantiibaa biyyattii ta'uu hin danda'a ministeera bishaanii ta'uu hin danda'a biyya bareeduu jaalata waan ta'eef he's not equipped or educated enough namichi ijoollee akka diimaala buutan amma tokkummaa baay'inatti qajeelchina ijoollee akka diimaala oolmaatiif baay'ee faadha mee carraa yeroo takkamee jara keenya carraa galatoo maalaan warri akkanaa kana amma isin namni manni kun wanni banamee fi hawaasa keenya kan dhumataa jiruuf sagalee ta'uuf akkanaa mi dubbiin yes kan maraa dubbataa turre dalagaan isaanii ammoo tana dhaamsuudha dalagaan digital faarsee bulaa amma haarawa miidiyaa gubbaa gadhiisanii kun bakka sabboontonni walitti dhufaniitiin sagalee hawaasaa ta'an dhufaniitiin summii isaanii dhuufuu isaanii dhufaniitiin ajeessuudha. Kanaaf yeroo baay'ee nuti ofitti harkisa jara kana. Amma diibaala muu ajjala maal barreessaa jira. Waan ilmi namaa hin jenne barreessaa jira agartee ofii ammoo deebee fagaatee achiin fagaatu asuma deebeen wajjin haasaa oola yeroo hedduu bakka dhaquun qabu because he knows the truth dhugaa beekanii jechuudha. Warri kun osoo dhugaa beekan sareen bakka areeranii fi duttii jedhan. Sareen bakka waa jala buusan sanii duttii jedhan. Abbaa waa kenneef dutti sareen. So kanaaf taayimii keessan warroonni as gubbatti hawaasaaf sagalee taana jettan. Amma reef kana wayita muniiriin wal morman san hin qaanfadhan. Nama du'e eessa jira nama meeqa du'e jedheetiin gaafata. Obboleeyyantii maa qoosna nama du'een. Why? No, you are Warumman House of Sagaleta. You don't give a time for this kind of people. Don't give him a chance. He's ruining your time that you are be a voice for voiceless people. Time me can case a waste to them ayanan to fate to feed and is it tasatore. Namni bari dikko isi sabumman itdagamu qabdi abba wa fere shaytana de garu danda abba fere farfatu arfate de mu danda. Garu ammo sabumman is more than anything. Sabumman namumman is more than. It's not about fun. No, it's not about fun. Addebelisumma Oromo. It's not about Abi or Bilsiginda PP. No, it's not about that. It's about the human being. Copy link share goda dame mana kana follow goda manni kun sagale ummatati buliyan kiya. Tana wani lal jamsi kiya jara kana wani finne ka kane sunu hagam takka Abi akka Abi ka isan ilmana marran kayetin dumati Oromo ran kayetin Oromo garte makumati fayyadamu jiran ummata garsiisuu fi akka inni itti du'a ummata tuffatee haasa'u garteemi ummanni ni beekaa jechu ummanni ni beeka nuti irraa inni boonaa haasawa siigalee qofla soefuu afaan na qabdanii malee laal ani sheer koppilinki godhaadha siigalee fooloo godha kuma dhibbana gaarra kuma dhibba seenu qabna Jamaal Gudi infitadha munir indubbata taaptaa bifa akka tolu. Jamaalin hafitu qoy mo wal. Infitadha eege Jamaal hasay. tokkoffaa irratti kanatti afaan na qabdan maali asoo ajaanan sun deemu Hafa maqaa turee fi Munir ko hafitu ka. laal tokkoffaa irratti yeroo haasoynu wanti atarkaa qabdu dhugaadha. Don't forget that. Godaanni sana nama duukana naqi sheekha yoo wanni taate yoo bakki jiraate godaanni sana nama duukana naqi. Dhugaa harkaa qabna. Ai Jamaalii fi kaa buddaa guddisi. Jamsi kiyya dhiifama intaraapsisi kokkoone. Jamaalii fi kaa buddaa guddisi. Okay. Waan sanne walla. Kaabu wannaas nurraa guurrattee jirta. Oodiitarri nurraa guddisi. Isuma qofatu guddisuu danda'a. Ati akkasuma. Okay, bakka. Laal wanti wallaaloo hin qabne dhugaa ummataatiin dubbataa jirtaat. Abiyyi faarsaa jirtu gooteetu hin gurre. Jawaariin faarsaa hin jirru maroo faarsaa hin jirru. Dhugaa ummataatiin dubbataa jirta. Godaanni isa kajuu kana galchilaan nama jabaadha. Okay. Laal Ni bu'ee galchinaa tokko. warri as gubbatti dhufeetiin laal hamma namoota hedduu facaasanii jiran. Dhugama rabbii miidiyaa kana gubbatti digital faarsee bulaa yookaan warra agartee hadha akka faras gaarii akkanatti qabanii garan laaluu dandeenye. Wallahi waa'ee ummata dhumaa jiru yoo dubbatan
wanta itti kennamu santu jalaa hafa. Hadda nama 67 qabrii qotadhaa jedhanii awwaala namni hin duune jedhe ayyaanaan. Namni du'e hin jiru jedhe. Eessaa nama du'e eessaa qabdanii jedhe. Isa shame dhugaa rabbi laal waan faarsitu san faarfadhu. Garuu dhugaa hawaasaa dhoksitee rabbillee ummata akkanaa kana don't give him a time jala kenna waan dubbattan gaafadha ta'u bakka inni amma nama tuffachuuf ayaala. Obboleesso tuffii keessa yoo taate ayyaana keetiin himatta'u eessa ture bari kalee dheengadda bari tiktookitu guddise maali hayyummaan isaa eessa jirti? Abbo Twitterillee hin qabu ture. Twitterillee gaafa sana uummata Oromoo gaafa dhumtu nuun tweet gaafa goonullee Twitterillee hin qabdu ture. Bara ammoo Oromoo akkasitti gaafa dhumtu. Kanaaf waan birarraa haasawa ajandaa kan of kennaa fiiti hawaasa keenya kan dhumataa jiruu fi sagalee taasin jedhaa galatooma geeffadheera. Thank you. Aboo anoo carraan argamu kan hin beekne kan tokkollee jaalalloo fi muniira amma wal duraa Saabis moomeen chaansii nu kon gani ne asu. Timaati dhaabbadhu mee dhaabbo obboleessoo mee dhaabbate shamarran kanaa walitti goota carraa bareedaa si kan hidhaa dhaabbu. Yaa teenki barbaannu ati shamarran laali yaa jara keenya duraan dursee ayyaanan kun eessa ture nama akkam ture yoom as bahe akkamitti as bahe ka jedhu nu hundinuu waliin hordofaa turre namni kun kaleessa isaa akka dhaabbachaa ture namni beeku hin jiru siyaasaa kam akka hordofaa ture namni mataa isaa beeku hin jiru jechuudha. He just came if gurguruudhaaf moodelii Jaawar Mahamad godhatee nama gartee siyaasaa karaa nagaatti amanu fakkaatee akkasitti as dhufee bilchiginnaadhaaf if gurgure gabaadhaaf dhiyeessee gale jechuudha. There go haa deemuti. Yoo isa tuffanne malee nu tuffachuu hin danda'u. Innu background isaa yoo check goone maal akka ture nama dhibu jechuu barbaadeeti. Lammadaa diimaa labuu obboleessa kiyyaati nama nuti nama xiqqoo isa waa yaadu nama bilchaataadha. Bilchiginna faarsee bulaa bilchiginnaa keessa situ wayyaadha jennee akkasii yaadaa turre. Barruu arrabsoo jala kana barreessitu argaa turre. Wanti sulleen gaarii miti. Namni yoo yaada wal morme personaali osoo hin taane amaloota nu qabnu osoo hin taane yaada nuti uummataaf as jirra. Siyaasaa yoo wal mormuu taate wal mormuu waan amma deemaa jiru irratti injiraaf moo injiru eenyutu raawwate uummanni Oromoo kun maaliif dhumaa akkamitti dhume kan jedhu yoo irra dhaabbannee yaada qabaattee akkasitti wal dibeet wal goone is good. Garuu arrabsoon gaarii miti. Mana faarsoon gaarii miti. Mana faarsee bulaa har'a yoo dhufe sekendii takka chaansii hin argatu. Wallahi nuti konfidensii qabna ofitti amanamummaa qabna dhugaa saba keenyaa ibsuu barbaanna waan isin keessaa bahaa hawaasa jala kana jirutti beeksisuu akka isaan hubatan akka ayyaanatti amma ayyaana waa hedduu carraa kennineef akka haasa'u goone. Maaliif Oromoon bilchiginnaan maal akka taate ayyaanaa keessaa akka daawwitiitti agarti jechuudha. Uummata agartee rifaatuu hin qabne gara nyaattee hin qabne asumatti faannoo nuti ijaarratee nuti itti abbaadhaa gaafas agartee ama naannoo Tigraay dhaa'uudhaaf ijaaranne taardhaa ammoo garaagarummaa qabdi. Ilaalme. This is how it is jechuudha. Politikaan bilchiginnaa kana jechuudha. Nuti ammoo maal barbaanna? Gowwaa afaan bassisii ilkee lakkaa'ee jedhan Oromoon. Waraanneeti foggoonee akkasitti Oromoon haa dhaggeeffattu. Because bilchiginnaa jechuun ayyaana jechuun nama akka amma kuni nama jabaadha. Ergataniiti propagaandaadhaaf uummata Oromoo brainwash gochuudhaaf namoonni isaan jabaa jedhanii ergatan nama akka isaa kanaa jechuudha. Oromoon ammoo isaan caalaa bilchaataa uummata bilchaatee uummata siyaasaa akkatti geggeeffatu beeku eenyutu naa quuqama hayyuu kamtu naa agartee rakkoo fi gadadoo an keessa jiru naa hubatee naa dubbachaa jira kamtu sagalee naataa kamtu isa dhugaatii kan jedhu Oromoon tolchee beekaa jechuudha. Waa guddoo agartee uummata Oromootii immoo nama dhibdu jechuudha. Kanaaf uummata keenya sagalee tahuu qabnaa jechuudha. Faannoon tanuma isaan ijaaratanitu har'a aanaa nuunnotti shawaa lixatti uummata keenya fixe. Hawaasa keenya kan daaraa godhe. Waan garaa nama nyaatu nama 60 meeqa ajjeesanii sirka keessatti Arsii keessatti owwaalchallee qotachiisaniiti kan itti owwaalan jechuudha. So waan akkanaa kan mootummaa akkanaa kana nuun mormee nu amansiisuu yaalii godhaa jechuudha.
bilisiginnaa nama akkana jechuudha si gala. Kanaaf diimaa ala bu'atilleen yaada yoo qabaatte akkasitti mormi malee ati xiqqoo faarsee bulaa keessaa akkuma siin jedhe xiqqoo irra wayyaa turte wayyaa jenneetiin duraan inoo jira miskiinaa namni kun biyyallee hin deemne biyyallee takkaa hin deemne namni kun hin agarree mee xiqqoo jessilera irruma qaqqabna abshir labbi goona jenneetuma agartee carraa sii kennina yeroo duwwaadha. Yaa waan carraa kanni sammuna diimatti carraa kan namoonni hayyee. Taate. Goon waan ofii deemu. Tole haasaa Munir haasa'u ani waan tokko xinnoo ishee qabadheen jira. Inatti wajjin yeroo san inni bakka barbaadu kunoo warri isin deeggartaniitu uummata fixaa jira. No diraamaa isaaniiti kan uummata kana fixee Abiy Ahmeduma bu'aa siyaasaa argachuudhaaf kunoo faannoon isin fixee haan hojii dhaabbataa jechuudhaaf malee qaamni biraa Oromiyaa jidduu kiiloomeetira 200 guutuu bara. Yoo akkas ta'e xiyyaaraan hin dhoyne kunoo ta dhugaadhaan isaan mormaa jirtu gaasheenaa fi dasee fi waldayaa fi injibaaraa fi kanatti deemee diroonii fi jettiidhaan dha'u jira. Kashawaa Finfinnee walakkaa kana maan dhayin kuni diraamaadha. Diraamaa ta'insa isaa itti himuun barbaade kanaaf goolii isin naquu barbaade dhiiseetiin isin irraa deemee gadi bu'e. Maaliif nama gooliitti inni kaayoo gooliiti. Eenyuti irraa jalqabnee qaama Itoophiyaa fedhu naannoo Amaaraa ta'a fedhu Tigree ta'a mormitu Abiyyi hojiidhaan ni hojjenna dhumate. Margaana nama sodaachisuu barbaadanii barmuniir. Akkas isaanii faannoo inni jaarrate malee faannoo isaan loltuu miti qommata fixe. Faatoo biltsiginnaati yoo ta'es faannoo garuu faannoo miti isuma waajjeesi biltsiginnaadha diraamaa kana hojjechaa. Isin akka saba tokkotti akka saba Itoophiyaa tokkotti aana jala anaan hoogganamtu. Federaalatu mari'ata malee isin marii sana keessatti hiree hin qabdani jedhamanii kan didaman kan itti dallanuu jalqabani sanarratti. Siyaasa sana keessatti bakka siyaasa koorratti maxxantanii siyaasa koo deeggartanii naaf loltuu taatu malee siyaasa ofii keessanii qabdanii hin sochootanidha. Isaaniif qofa otoo hin ta'in Oromoos taatee maaliif taatee abbaa barbaadeef kun inni hojjeta. Mootummaa tokkotu jira mootummaa sana jalatti ni tajaajilta taanaan ni tajaajilta ni dorgomta taanaan ni dorgomta. Achuma jala teessee meeshaa isaa fudhattee isaa wajjin hojjechaa achiin immoo siyaasa biraa hojjechuun hin danda'amu. Anaan hoogganamtaa jedhaman. Gaafa isaan hoogganaman of course ni hidhachiisa ni jajjabeessa maqaatti hora. Hamilee itti laata maaliif dhaqanii du'aa fi turani kan du'anii. Jarri kun dhaqanii dhiigni isaanii dhangala'aa ture. So isaaf kan du'uuf yaada isaatiif mootummaa isaa cimsuu siyaasa isaa deeggaruudhaaf qaama du'u ni hidhachiisa abbaan barbaadeyyuu. Gaafa immoo siin mootummaarraa aangoorraa siin buusa siin ajjeesa gaafa siin jedhu immoo diina kee ta'ee jechuudha. Qaamni siyaasa fudhatee siyaasa Abiyyi jala hin bulu. Siyaasa mootummaa federaalaa jala hin bulu ani kan ofii kootiin qabaa. Siyaasa kana fiixaan baasuuf immoo qawween fayyadamaa jedhe. Siyaasa sana keessatti immoo maanifestoos kan ergee fi isiniifan ergaa isiniifan agarsiisa nama maxxansayyuu. Maanifestoo kana I read it as a fiction jedheen itti erge. Namichi isin amma individually deeggartan. Baay'ee nama dhiba gaallaa jedhanii maanifestoo irratti barreessanii jedhanii innan isa sana irrattis maal naan jedhe. Dhiinsi faannoo jedhe. Ma Abiyyi irra fookasii naa godhaa jedhu. Amma isa jiruu jechuudha. Har'a isa jiru isa hidhatee jibba saba kanaa irratti dhaabbatee mootummaa kana kuffisuu yaalu mootummaa naa kuffisa jedhanii qaama itti maxxanu keessa teessee har'a isa Oromoo ajjeesu kana keessa teessee kaleessa mootummaa wajjin qaama hojjete irratti quba qabuun isatu hidhachiif korsiin hidhachiisa nyaachisan hidhachiisa dhiiga isaa laachuu fi ba'e miti siyaasa isaa deeggaruuf aangoo isaa tumsuuf gaafa itti galagalee as dhufu immoo ati waliin itti galagaltee as dhufte qaama galagalee dhufe sanatu har'a Oromoo fixaara. So Oromoon dhume jettee dubbachuudhaaf qaanii tokkoyyuu hin qabdu akkamitti akka uumamtan tokko. Qaanii tokkoyyuu hin qabdu gaafa sii tole YouTube irratti Facebook irratti dhuftee isa faarsitee idea isaa inni qawweedhaan sii lolaati immoo asiin yaadaan lolta waliin dhiibdee kuffisuu yaalta. Sababa sana keessatti Oromoon gaafa dhumu isa immoo gurgurachuudhaaf dhufuu hin dandeessu situ ajjeese. Situ deeggarta ati hin deeggartam qaama kana wajjin qaama dhaabbatu deeggarta isa bira jirta isaaf sagaddam. Gaaffii tokko malee Oromoo ijaaruu gaafa jettu eenyutu Oromoo ijaarame? Qeerroo muuvimentiin qeerroo ijaaramee ture. Sochiin ni ture, wal dhaga'uun ture.
waliin haasuun ture. Sababni keenya tokko ture. Sagaleen keenya tokko ture. Inni ijaaramne garuu. Inni ijaaramne 2016 Minnesota irratti haa ijaaramu wanti kun akka dhaabaatti haa dhaabbamu. Gaafa jedhamu eenyuti jedhi Oromoon akka hin ijaaramne. Qenxeetti bahee ofiisaatiin qofaa fudhatee kan deemu anadha ayyaanaadha. Achi jala dhaabbatee faarsaa fi kabajaa fi sagadaa nama tokko taate mootummaa irratti harka isaa kan kaasu dhaabbachaa isa deeggara isa kunuunsa asiin immoo dhuftee Oromoon du'ee naan jetta si tajjeese maal godhi naan jetta. Ayyaana Munir wadaajoo Munir itti sirrii gaafachuu jira. Tokkuma abbuu gashin ibsaa irra faannoon baasee gaafachuu deemaa yeroo takka ayyeetti itti aantee gaafatta biliis itti aantee gaafatta isaa qiddiisi deebisaa ayyee miidhagee adabbii jira. Waan ajaa'ibaati ammallee hedduu tokko nama ajaa'ibaa obboleessi keenya bakka yaal bal'aa umbootaa noomii akka ani ka jechuu jiru dhugaan Oromoo dubbachuudhaaf tokko waan tokko jira waan baratame tokko jira biyya san keessatti. Qeerroon ijaaramtee jijjiirama fiddee jirti fidde. Kanallee har'a qabsoo qeerrootiin aangoo qabatee namni maqaa qeerroo jedhu maqama. Ijoolleen kaleessa gaafa sadhumatan tokkoon isaanii hagardaa kan xiqqeetii miila keessa baatee deemu jira. Kahaati irraa duutee haadhi isaanii namni garagalee ilaalu hin jiru. Namni qabsoo qeerrootiin aangoo qabatee kan ittiin argate san hin galateeffannee jiraate Abiyyi Ahmad qofa. Saba ittiin aangoo ittiin qabate maqaa qeerroo dhawuun haraami Itoophiyaa keessatti. Sababaan isaa waan karaa warri dhugaan aangoo san ittiin argachuu qabu akka Lammaa Magarsaa akka Baqqalaa Garbaa ganamaniiru. Warri dhugaan biyya keessatti diina afoo gabbaanii lafti tiyya lafee tiyya jedhee dubbate akka Baqqalaa Garbaa anaa gooftaan koo uummata kiyya jedhe akka Lammaa Magarsaa ganamaniiru. Warra takkaa jireenya keessaa isaa irratti qabsoo Oromootiif qeerroo seenaa qabsoo Oromoo keessatti guyyaa takka hiriira takka irratti waltajjii takka irratti argineen beeknu akka ayyaana dhagoota nuti. Isaantu qabsoo keenyaa akka itti nu diigamnee fi akka itti ijaaramne nutti hima. Oromoon bakki guddaan itti gaafa dukkanaa gaafa Oromoon nama barbaadu warra argineen beekne gaafa waaqoodan wanni butan akka raagessaa fiiganii namticha yoo dhaban bakka inni taa'udha wajji dhaabatanii teessoo footoo kaanii dhufantu hadha nuuf goota. Dogongorri guddaan kana har'a nuti kaleessa hidhachiifnee hadha isin maanii hidhachiifnee nutti aaran. Nu hidhachiifnee turre kaleessa isin haa ajjeesanii hidhachiifne. Jibbiinsi faanoon Oromoo irraa qabu dhoksaan qabu durirraa obboleessa ositti osoo isin hidhachiiftiin masgiida gubdee caffaraa turte. Osoo isin hin hidhachiisin ilmaan walloo ajjeestee caffaraa turte. Jarri tun dhoksaa hin qabu. Fillafiti dubbatan. የትግራይን እንጨርስ እንጂ ከላይ ያለው አረፋ ነው እንጀቻ ቱረን ከን ዋማን በይን በና ፕሊስ አያና ቢሙ ትግራይ ከነም ፍራ ፊኑ ማለ ከጉባ ጅሩ አረፋዳ አኮ ጎኔ ጎናት ያስደም ኦሶ ከነ ደጋው ሂዳቺስ ሀርዳ ከሌሰ ወሊን ድግሲ ጨፈራ ቱርቴ ክፍፍሉ ላይ ስትጣላ እኔ መተ አንተነ ኦሮሞን ታስገድለው ኖ እኔ ችግሬ ትልቁ ካንሰር አብይ ነው ፋኖ ላይ ዛሬ ተነስቼ በዘምት እንኳን በትክክል እንዳልዘምት የሚያረጋኝ አብይ ነው ምክንያቱም ትልቁ ካንሰር የፖለቲካ ኢትዮጵያ ፖለቲካ ካንሰር አብይ ነው እሱስ ካስተካከለ ድረስ ኢትዮጵያ ልትስተካከል አትችልም ካነ ሁንደ ከየሰ ከኑመቀ ራኮ ካነ ሁንደ ከየሰ ከኑመቀ አብይ አህመድ ኦሮሞን በየሰን ከየሰቲ ካበጀሜ ይገሳቲ ካበጀሜ sodaatame isaa jiru akka inni kabaja dhabuu fi akka inni sodaan irraa kahee durriyyee marti tabattu ka godhe Abiyyi Ahmadi dhaqee durriyyeetti qawwee hidhee hayyoota isaa ganee ka akka Lammaa Magarsaa biyyaaree ka akka Jaaltaayee Danda'a hidhee ka akka Jawaar Muhammad biyyaaree ka akka Lammaa Baqqalaa Garbaa biyyaaree Oromoo ka tuffachiisee diina ofitti aanfatee Daani'el Kibrat anka jedhe Daani'el Kibrat gwaadaa kaayatee jibbiinsaan nama beekamu ka miidiyaa irratti bahee jibbiinsa Oromoof qabu nama dubbate addabaabayitti gwaadaa kaahate namoota Oromoof quuqama qaban namni biyyaa ari'e namni Oromoo diige namni Oromoo salphise namni Oromoo xiqqeesse namni Oromoo ajjeesisaa jiru Abiyyiif hin jechuu jira
osoo inni sirraahin zalaalami siyaasni Oromoo sirraahuu danda'u siyaasni Itoophiyaa sirraahuu hin danda'u. Namtichi wal nyaachisaa umrii dheereffachuu barbaada. Isa koo kiyya xiqqoo natti kan dhibee siin gargaara dhiifama yoon si jidduu bu'e. Fitadhu waan afaan qabdu. Godhadhu maamne. Abshir. Okay. Laali ayyaanaan waan Oromoo hubate natti hin fakkaatu. Qeeroon hin jaaramne je. Yeroo hedduu irra deddeebi'ee nama dhuunfaa ja'a. Abiyyirra Jawaarrirra qabsaawaa Oromoodhaa Abiyyi godhuu barbaada. Ayyuu kiyya hedduu saba kanaaf cinqamtee beekamte. Har'a garuu har tokkotti gortee yeroo mootummaa faarsitu na ajaa'iba. Dhugaadhaan maanuu situu isisan. Obboleessa kiyya qeeroon hin jaaramne gisee jettu namni umrii 60 hanga umrii 12 osoo guyyaa takka matu halakaa shii halakaa asir halakaa osoo hin qabaatin osoo guyyaa takka nama Tigree nama Somaaleetii wajjin tarkaanfii garagaraan fudhatin aduu fi rooba keessa osoo dhaabbatanii suuqii takkarraa bishaan tokko giddiin osoo fudhatin nama waggaa 30 Oromoo fixaa ture as baase wanneen. Qeeroon hin ijaaramu hawaasni guutuun akkam godhee ijaarama namni umrii 60 nama miliyoona wannaa maal godhee ijaara. Muuvumantii eessa ijaarta? An ayyaana bar siyaasaa ni beeytaan sisee bar. Siyaasa ni beeytaan sisee. Qeeroon jaarree gisee jettu hawaasa guutuu maal gootee ijaarta? Akkam gootee ijaarta? Arra warri ati ammaan tana mootummaadha ittisa jira jettee yaaddu kuni jeneraalli isaa kabajaa dhameeti waraanni isaa osoo asira lakaa hamsaa lakaa tokko shan ijaaramee jirutti uummata Oromoo gudeedaa jira. Abiyyi warra laggasaa wagiifaa da'innati irra ture bara. Abiyyi yoo kufe maali abiyyi? Maal godhe Oromoodhaaf? Maal ittisee maal godhe? Abiyyi yoo kufe mootummaa Oromooti. Ayyaana hawaasni kun hawaasa qabsoo irratti ababeedha. Hawaasa jireenya mi'eeffatee miti. Dhugaan siin jaa. Abiyyi yoo kufe kana duraas Oromoo maal godhe waan Oromoo godhe malee. Abiyyi bar dhiifama gaafateeti ummata keenyatti balleessina jee dhufee bakka irraa dhufee deebi'ee bar. Dammo Milinik Zamachaa jee Taammaan Bayyanaa mokonnon ati waliin mokkortu kanaafaa yeroo hidhachiisee ummata Oromoo irratti duulchisu yeroo faannoo hidhachiisee hanga Jijjigaa eenyu ija qabuu barbaadda? Itoophiyaan tuntame Itoophiyaa biraata ayyaanaan irraa haasa'uutu jira jara keenya. Faannoo mootummaan duraan jaarrate akkasi jirti faannoo biraati. Haa jaaramnu. Okay, go ahead. Mootummaa gal ijaarame bareeda. Warri si dura mootummaa galee hangaasaan faan eessa jiran? Jaafar Alii faan jaaramanii maal fidan? Mataan hangaasaa ka Jaafar Alii Khabuta ifan mal fi dem mi ayana ni ungurre gafa able Minnesota khaysan ariyan abiyyi jecha able nasi manan najjezu khan ayana khenya kana wangarre inni gafa seise jira gafa biyya jiraasa mamme tanaafin ayana siyaasa inubanne hubademmo garaatutu akkana godha yookaanu jijjiirameeti akkana ta male eessa jira. Okay, jalagalte jaaramuun kee waan bareeda. Uummanni Oromoo mootummaa kana tumsuu waan bareeda. Qajeelaa Mardaasaa eessa jira jaalle ayyaan? Haraarsoo Biqilaa eessa jira jaalle ayyaan? Maammat Adamoo kan itti gaafatamaa wannaa ta'e eessa jira jaalle ayyaan? Jaalbantiin eessa jira? Jaalbantiin mootummaatti hin dabalamne. Walla mootummatti dabalamee si jira. Leencoo baatii lamaaf torbaan lamaaf Kamaal Galchuudhaa eessa jira itti gaafatamaa nageenyaa kan ture. Waan jarri kun mootummaa kanatti dabalamee hin godhin goota taa'ee dalgaachoo eessa jira gaafa mana nyaataa keessa naariyan gaafa mana nyaataa keessa asin naariyan asin na dhufe aizosh naan jeekan na jajjabeesse moluuti jetana na qaqqabate kanaaf ilaali ayyu I love ilaali kabaja
walakka fuudhanii wawwachuun jalqabameenyaan hin ta'u. No. Senegaan jiraam sirraa mana. Namni kudhanii miti afaan qabu jirra malee nama 100,000 si waca. Ayyaana are you crazy? Dhimman qaba. Waan ati godhu jiru nama 100,000 si waca. Nabeettan see waliin beeknu daa. Mootummaa wajjin dhaabbatta bara miira uummataa. No. Dhimman qaba 100,000 wacaan dhimman qaba. Ati bara ammaatana ayyaana irra bara Jawaar irra Abiyyi filattee jirta bara. Abiyyi yoo kufe maal godha Oromoodhaaf? Maaltu irraa hankata maaltu itti dhufa Abiyyi? Fakkeenyaaf faannoo bimataas. Yoo faannoon sun dhufte waan Abiyyi ilmaan Oromoo Oromiyaa hin godhin kanaafu maaltu jira? Fakkeenyaaf Abiyyi mootummaa Oromoo gootee haa jabeeffannu. Abiyyi wallahi ayyaana ati silaa bakka Abiyyi deeyte akkas goota taanaan sirraan deema. No, bakka Abiyyi yoo deeyte ati Abiyyi caalaa biyyattii tana bulchita. Warabbal kaabaan siin jee Abiyyi caalaa. Wallahi ayyaana. Isa dhiisitii gaafa goolabdu immoo natti mika. Amma callumanni haasoof na taanaan. Kanaaf amma wanti nina siin jehu ummata qabsoo keessa ture kanatti burjaajeessuudhaaf gaafa Isaayyaas Qalabatii itti kaatu bakka itti walii kan hin agarre. Gaafa faannoo hidhachiisee faannoo hanga jijjigaa deemu bakka itti hiikan wal hin agarre. Amma hiikanii nuutu jidduu jiraa gaafa hiikanii nuun jechuu jirtu. Hawaasni kana sirraan fudhatu hawaasa keessaan bahin jechuu barbaadeeti galatoome. Silaa gaa walumatti himna malee walitti hin fannisnu jechuu barbaadeeti. Ani ilaali wanta ani daldalaa shunkurtaa miti wanta gabaan barbaadu kan fudhatee achi ba'u. Waan inni itti amane namnis na harkaan fudhatu taanaan ba'ee gurguruutti amana. Rakkina qabaa keessaa waan qoramu waan sirraa jira taanaan immoo tole dheeni sirraa. Yaadaan namni nama watee yaada na amansiisee innaan nan jijjiira yaada ko. Sana achi garuu gabaan sitti waca jettee innaan ayyaanaan wal beennan seega waluma bira deemna wal maddii deemna malee wal amma yoonaatti wal hin hubanne garaafa ayyaanaan garaan ani shakkita taanaan garaa nama meeqaa guunne akka jiraannu sin beektu callumanni wal bira deemaa turre jechuudha. Sin beekan seeyani. Waan alleefu waan lafarra jiru ijaaramuu jechuun callumadanii waliin fiiguu miti. Dhaabatu ijaarama, institutioniitu ijaarama. Akka institutioniitti ijaaramuu turrarraa siyaasa hojjetta taanaan dhaaba siyaasaa ta'utu sirrarraa hundaa'utu sirrarraa aangoo qabachuudhaaf qophaa'utu sirrarraa gaafa jedhamu wacuuma fiiguma kanaa gigirsuma kanatu malee duula malee ijaaramuu waa gochuuf hin dandeenye isan dubbadhe. Immoo dhugaama jirudha. Siyaasa amma intini keettiin amma hubattutti hubatta isan dandeenye immoo maal gochuu hin danda'amu istan hima malee. So ijaaramuu hin dandeenye wanti ijaaramee hin jiru. Sanaafidha dhaqamee mootummaa lama jira jettee torban isaatti tuuttaa uffattee footoo kan kaatu mana hidhaadha. Xistiin baanis hin jiru. Dhaaba otoo qabaattee akkuma yaaddeetti aangoo qabachuu waa gochuu waan baay'eetu jira ture. At least negotiate gochuudhaaf humna qabaattaa turte jechuudha. Garuu callumatee namni sibira afarsee asifachi fiiguun kuni it doesn't have substance. Substance hin qabdu. Opiidiyoo mutu sanatu humna qabaatee ijaarama waan qabaatteef isa kana hundumaa isa ijoollee xixinnoo miti warra guguddaa warra meeshaas jettis maalis qaban iyyuu udduqullaa keessee jechuudha. So kana beekuutu barbaachisaadha. Ammas yoo ta'e akka sabaatti yaada irratti dhugaa irratti hundaa'ee wanta ijaaramu malee walii gadi fiiganii waa poosti godhanii utaaluu kanarraa bu'aan ni jira jedhee hin amanu. Ammaatis namoota baay'ee maqaa waamteetta baay'een isaanii qabsaa'ota durii. Ammas mootummaan sanaa wajjin warra jiranidha. Eessa jiru kan jettu gaa I don't know ba'anii TV irratti yookiin YouTube irratti yeroo hundaa nun nagaa nu gaafachuun irra jira jedhee namanu eessa akka jira namni beeku ni beeka. Amma obboleessi keenya si dura dubbate kunis namni tokko akka biyya keessatti Oromoon hin hafne Abiyyii fi Daani'el Kibrat qofa isaanii akka jiranii godhee lafa kaa'ee Daani'el Kibrat responsibility isaas limitedidha. Leencoon Baatiis akkasumadha. Diimaa Naga'oonis akkasumadha. Shimallis Abdiisaanis sanyii fi shurubbeen fa'aa hiriyoonni isaanii warri magaalanis hiree qabu. Oromoon ana qofaadha, ebaluu qofaadhaan kan jalatti sararee qofaa ebaluun eessa deeme taayyee danda'a malee Oromoo hin beeku kan jettu taanaan ni rakkina keetii jechuudha. Mootummaan akka mootummaatti biyya bulchuudhaaf isa jalatti qaama hin abboomamne wal dhabbii dhabaannaan gimgamaa godhee nama sochoosuu ni danda'a.
mootummaa biyyoolessaa qaamni bushu immoo Oromoo maqaa irratti fookas gochuu hin danda'u. Biyya guutuu busha. Biyya sana bushuu irratti immoo Oromoo keessa qaamni bahee qawwee kan qabate 5 ta'e 5,000 isa irratti alagaa wajjin dhaabbatee dhukaasa taanaan qaama biraa wajjin ni hojjeta. Especially early jalqaba irratti yeroo dhufe jechuudha. Sanatu ta'aa ture. Amma maaliifi dhaqanii waa'ee 2021 fa'aa haasa'uun maaliif barbaada? Naannoo irratti kaleessa galgaladha namni kan du'e. Naannoo irratti kaleessa du'e namni ati kan waggaa 4 maaliif haasofta? Dhossuufi jechuudha. Har'a bakka itti jirtu sana itti qaanuufta. Dubbattu malee anaafatiin wal beenna. Mootummaa kana irrattis Jawaaris ilaalchisee bakka kamirratti maal akka goonu beekna. Eessa akka turte maal akka gochaa turte. Bakka jirtu sanarraa amma garuu nama faannoo bira dhaabbatu wajjin hiriyummaaf jettee qofaa dhaabbattee of argite. Gaafa faannoon dhufee uummata kee ajjeesu qaaniidhaan akkas akka taatu naa gala. Qaanii qaamni aan deeggaru by extension ni deeggartan faannoo. By extension qaamni aan har'a deeggaru. Sanaaf kan kaleessaa waggaa 5 waggaa 100 haasofta. Har'a qaamni ati deeggartu Oromoo fite. Sanaaf isa dhossuudhaaf dhuftee akka ati qaama sana hin deeggarre akka bira hin dhaabbanne akka waliin YouTube irra baatee mootummaa giggirsina jettee waliin hojjechaa harka wal qabaa hin jirre gootee lafa keessa. Sanadhaaf so naagala qaaniin keessan garuu at least dhugaa qabaadhaati at least of ilaaluu of sirreessuutu barbaachisa. Kan deemsa keessanii naannoo wajjin walharka qabatanii deemaa jirtu. Ayyaana hedduu galatu ilaal qo'amee jara keenya. Faannoo miti Israa'el illee ni deeggarra. Faannoof Abiyyi siifi wal adda malee ummata saba Itoophiyaatiif qabsaa'ota. Wanni kanaan nama sodaachiftu takka hin jiru. Ani amma Abiyyi Ahmadirra faannoodha kan hin deeggaru akka gaariitti. Faannoon Itoophiyaadhaa bara. Sarratti walii galee irra taanaan maamee keenya. Walii galee nafati. Amni ati deeggartuu naannoo irratti uummata keenya fixeera walii galee. Nadagay mudu sirratti kaasne ko yemmo amin akka gaariitti laali Abiy yoonini Abiyyi qofa qabnee deemna jette marroodhaa wajjin deema Oromiyaa kana talaare min maalannaw faannoon marroon qaamni Somaalee kamuu saba isaatiif qabsaa'e Debrasiyoon saba isaatiif qabsaa'e waa'ee biyyaa irratti walii gallee waliin mari'annee Itoophiyaa jaaruudhaaf qaama kamuu ka'if boodan deebinu kuni hokkoon waan ijoolleen sodaachisanii faannoo wajji jirta faannoon Itoophiyaawidhaa bar isin warri Imreetii wajjin jiru bar isin warri Asmaratti qalabatii kaatee Itoophiyaa diigee bar eenyu diimuu deemta ittee bakka Tigraayirra dhiiraachee sindidneem gaarii goote no la Tigraayirra Asmaraarra Tigraay naaf dhalaa jette dhiirti Asmaraarra Amboo naaf dhalaa jette nama amanii Oromiyaa dhagaygaa himmoo amin hin iyyigaa kun muutirra iyya miti gaarii goote sun jedhe laal akka dhiiras ati si obsine si ati amma Itoophiyaatti naman gidduu galee dubbachuu jalqabe baay'ee Itoophiyaatti naman nu bar Itoophiyaatti naman tu'asi no jidduun galee irraa buteeti situ na buuse gaa itti fufi no gaarii dubbachuu jirta itti fufi ayyaana miira keessaa bahe laale ayyaana no dhugaan sitti mam atamma nan deeggarfaa miira keessaa bahe mee maammee carraa kenniifi mee maammee haa dubbatu dhiisi akka gaar irraa beeker wanni goonu mee anis waan hin hangam mootummaa tanarraa beeku gaafiin gaafadha ummataaf haa ta'u ummata nu dhageeffatu murteessa meetti di gaafii fannoo sana keessaa baaneeti eewwa Finfinnee daga nattalu deema moo fudhadhu ani fixee garuu daqiiqaa tokko naa laata ayyaana keenya laale sii kennina boola barratti afaan kaabuta jechuun faannoo keessaa baane amma kaabuta nama gartee faannoo keessaa baane jechuun amma haasaa faannoo keessaa baanee jira xumurattasii no haasaa faannoo keessaa baatanii tutaanaan at least ani goolabee waan yaada afaanii qabu goolabdee achi kaabita akka waliin tarkaanfattaniif jechuu kiyya because kaabutaa kuni taa'ee danda'a waliin namni badhaadhinni Oromiyaa keessatti akka gad dhaabbatu godhe isa jechuudha.
gaafii si gaafatu qaba. Atiin amma you just came from nowhere. Mirga keetiitti hirmaatte biltiginnaatti paartii biltiginnaatti hirmaatte jechuudha. Isaatu si dura beeka. Gaafii sirraa qabu akka agartee kabajaa walii deebistanis nutis abdii qabna jechuudha. Daqiiqaa takka keessatti rispoondii godhiif maammeeti waa'ee faannoo irratti achi ammoo gara kaabutti dabartan jechuudha. Thank you. Ishee afaan qabuun fixadha. Xinnoo maammeen intini ta'e fakkaata. Faannoos akka deeggaru afaanuma baasee dubbachuutti ka'eera. Gaarii isa kana nan jaalladha. Akkasitti dhugaan gaafa dubbatamu gaarii namatti tola. So faannoon baluutu qe'ee baluu ajjeesee Oromoon dhume jechuu irratti hojii makee irratti wacuu ta'a waan ta'eef inni hin danda'amu. Waliin jirtu Oromoo ajjeesuu kan irrattis gara aangootti nama tokko ni fidataanaan inni goona jettanii ittuma fuufuun ni danda'ama inni rakkina hin qabu. Isa sila jettee kaabuun fa'aa isatti turanii ati amma dhuftee bilxiginnaatti kan jette ganaa namaan bilxiginnaatti tandardaarii nyaan jette tandardaarii naan jechuu dandeessa malee ganaa bilxiginnaa hin galle. Bilxiginnaa hin galle celebrate goona gaafa gallu achumatti nu dhibaartu isaanis waan gotatu nutti agarsiisaaru waaqi jedheennaan ababaa gungunii murree galla rakkina hin jiru inni abbaa barbaade bakka barbaade galuu ni danda'a jechuudha. Maal nama tokkoyyuu namni deeggaru jira miti paartii guddaa dhiisiti. So ni rakkina hin qabu jechuudha. Isa yoo hin qabu namni hundumtuu fuuldurarra hin taa'u garaachas qaba dubbichi so isa dhiisaa. So kanuma dubbachuuf isa faannoo kana walamanneerra isinidha. Faannoo waliin amannee. No, walitti haasofneerra faannoon sinumadha. Adaraa keessan hoggana keessanis gaafadha. Adaraa keessan at least uummata keenyarraa miskiinarraa harka isaanii haa qabanii waliin hojjetu taanaan isinis suma deeggartu. At least nu gaafadha uummata keenya ajjeesuu irraa xinnoo akka qusatan. Uummata isiniif gaafadha. Munirkoi ni gaafadhaa fi qo'aqa. Aboo qo'ame mee holder. Laali faannoon sun taatina warra siyaasaa kana naaf beeka ayyaana naaf beeka doo faannoon Itoophiyaayidha marroon Itoophiyaayidha sinigalee mee Abiyyi Ahmad yoo Finfinnee qofa bulchuu barbaade Tigraay isaa galattalu Dabratsiyoonis faannoo isaa galattalu yoo barbaachisaa ta'e numaa marruutti haa dabalamu laalaayyuu kiyya kabajamoo kiyya ayyaana sadarkaa kana dhufa je'ee hin eeynaan Finfinnee qofa fuutee eessa akka geessuu deemtu beeku. Faannoon hawaasa dhaabbattuuf qabdi. Kana giddiidhaan hawaasa kanatti diina godhuu hin dandeessan. Never ever. Ni dhumna malee isin wajjin Abiyyi harkatti galtanii. Abbaan rabshaadhaa ka biyya diige ka biyya girgireesse faannoos akka koondamitti itti fayyadamee ka darbee qawwee itti hidhachiise hanga jijjigaa deemee lolan kajee Isaayyaas wajjin namni Itoophiyaa diige Isaayyaas wajjin namni Oromoo cafe Abiyyi Ahmad ka'arra ati deeggartuudha. Ka'arra ati jalatti dhokarteedha. Ati jaalala Oromoo saba Oromoo keessaa baatee Abiyyi Ahmad harkatti galtee jirti. Saba Oromoo boohaa jira bara. Yeroo har'a faannoo jedhu. Faannoo yoo mi'aasa Arsii dheeyitee nama 70 bakka fitti. Faannoo hawaasa kana dhamaasuu deemtan never ever hin dhamaastan. Eessatti allag yeroo feetan galaana diimaa jettanii miidiyaa irra teessanii haasoftan. Haroo diimtuu qabachuu hin dandeessan. Haroo xaanaadha. Mootummaa dabdabii kanaa wajjin ummata Oromoo kan cunqurfamaa jiru kana nin burjaajeessa yoo jette wallahi waliin kutta malee winnaa'uun atis bareechitee tolchitee beeyta. Abiyyi eessa akka dhufe? Arra Abiyyii fi Alamuu Simeefaa ummata Oromoo irra faarsuuf jirta. Eenyu Somaalee sitti erga kas ta'e Somaalillee diina maan goone re? Somaalees diina godhaare? Mee maammee wanta PP tanaati keeysan beeytu yaaboo mee na dhageeffadhu naa siima. Bar osoo beekuuni mee dhageeffadhu itti deebita laal namni heera PP qabna buleessoo nuti bilziqinnaan heera mataa keenyaa qabna. Heerri keenya maali jiina gaafadhu? Anillee lima. Namni Abiyyi arrabse muslimnillee sheeyxaana. Fannoon wannitti sheeyxaana taate Abiyyi arrabsite haganum. Wanni ayyaanaan akkatti hiddaanfatee fannoo jechaa ooluuf. Fannoo waliin mari'annaa 100%. Ana afaan Amaaraan beeyne hundaan naayii kaayee wajji mari'achuu deema.
maaliif wajji mari'achuun nu barbaachisa ilmaan Itoophiyaati obboleeyyan keenya alaabaa takka jala teenyee aangoo namaatiif waliin finnu abadan adda hiranii Oromoo fi fannoo jaanii naman fixan kursii nam tokko jechaa turte aboo gaafa bilziqinnaa keessa jiru eji khiyala na jala bu'a eenyu faarsina yoo shimallis kana poosti goone qiyaamaan nu qabatti abiyyi faarsu qabda sigale abiyyi mootii goote sigale mootummaa nam tokkooti mootummaa nam tokkooti mabi inni maal jechaa jira abbichuu leencoo lotaan beeku leencoo baatiin beeku shimallis illee limiiti qaba nama hunda gabbuusee abiyyi qofa ol kaasaa jira laaltaniin gartanii inni nam tokko faarsaan jiru sigale haya paartiin heeraa fi seera qabdi Taayyee dandaa bakka bu'aa ummataati ayyaana Taayyee dandaa nama si ol qabsaa'e malee nama si qaqqabsaa'e namaati gabbuuftee kana dubbattuu miti sigale mee heera Itoophiyaa keessatti bakka bu'aa ummataa osoon gartee mirgi haa hidhamuu fi hin hidhamini irraan kaafamin biyyatam keessatti mootii arrabse jaanii hidhan tana naa deebisme No, ani waliigallee amma tokko Taayyee dandaa hidhamee maaliif hidhamee maal isa jedhamu sana miti Taayyee miti nama meeqatu waan meeqa keessa darba garuu bakka bu'aa ummataati sagalee ummata kuma namni tokko ummata kuma 200 fi wayi bakka bu'ee caffee keessa ta'a ummata san guutu sagaleen isaa hidhaa jirti eega dimokiraasii jaaru jira biyya jaaru jira mootummaa nam tokkooti miti mootummaa heeraa fi seera hoogganamtu eega jette heeraa fi seerri sun eeyse jira sagaleen nama kuma 100 lama akkamitti hidhaa teessi gaafiin kiyya Taayyeen nama tokko miti nama kuma 100 bakka bu'ee caffee Oromiyaa keessa jira amma ati amma Taayyee qofaa gaafachuun sirra hin jiru intina Kiristiyaan Taaddalas gaafadhu faannoo wajjin waan jirtuufi hundumaan si gaafadha hunduma Kiristiyaan Taaddaleetiif obboleessa lamaanuu gaafachuu sirra maaliif allaayansii kee akkan gaddisiisneef maal seete gaafa ati qawwee qabatte namni qawwee qabate namni harka duwwaa deemu waliin allaayansii uumani tokko garba isaati kanuma beeki tokko meeshaa qabate ati harka duwwaa allaayansii uumtee deemta taanaan inni meeshaa qabate gaafa barbaade noonnoos bakka barbaadees dhaqee qalatee gaafa ajjeesu ati harka dhoofta because meeshaa harkuma duwwaa jirta gama kanaan dhuftee qawween hin ta'uu hin baasu Itoophiyaa keessatti nagaadhaan haasoof nu jetta gama sanaan deemtee immoo qaama qawwee qabatee saba kee irratti jibba haasa'ee hojjetu wajjin walitti hidhannoon godhaa isaa wajjin maammee nam tokko gabbuusi Dr. Asli ol dumbaasi anumtu deemaan jira waan ta'eef baay'een turu miitingiin qaba harka duwwaa dhattee allaayansii qaama qawwee qabate ummata kee harka duwwaa dhattee qaama qawwee qabatee Oromoo irratti wajjin hojjetu gama lamee jecha daqiiqa takka keessatti da'oo godhatee uummata kanatti bakka hojii jira adaraa keessan ijoolleen faannoo tasgabbaa maanni mee ayyaana agota kamitti godhadhu please Gadaana haasa'ume Oi nagaatti mindinno no hoggaan harkitanii fiida waan ta'eef I expect that ni fiida hoggaan harkitanii fiida waan ta'eef maal akka taate hin beeku mee hoggota kamitti godhadhu please nama ta'e hin beeku maal jedha meega meet godhadhu bakka namni nama gurguddaa as jira no asli faniiroo akkam nagaa jirtu jaarsolii fuuldura akkasin dubbe mee meet godhadhu please deemaa jira mee nagaa gaafachaan jira uummata you meet yourself please si lokkosanii si erga tasgabbaa baako eenyu inni kun nagaatti maammee koo abbaan manaas kaafu siga fannaati ayyaana kiyya dhaabbu haasatti ko haasoynaati maal goote xiqqoo dhaabbatu haasoyneeti haasoynee dhaammanneeti haasa gaariitti jirtu nama seera qaba Gadaana haasa'ume awwaara kana gadaanaa kun qabsaawaa guddaadha gaafisi gaafachuu deema sana hin beeku garuu foolii wayiin fudhaara balbala bantaniitu gama sana fakkaatu nan deema isin mana kabajamaadha warri as keessa jirtanis namoota guguddaadha Maalif namoota gaariidha can you meet yourself please so I can Mr.
nagaan ola maamee keenya haasaaga warri faana. Okay, deemaa okay. Nagaan. Erga jattee deema. Gada bakka dhiisi kaasi sodaatee jira uumaatii miti. Nama jalaa. No, he does always. Bakkuma hundattuu ni baqata. Hoggaaniin an ol bahe immediately ni fiiga. Maaliif akka ta'e hin beeku. Garummaa audience maafiin daqiiquma takka bakka hojiin jira waan ta'eef ani sirraa gaafii sin qabu maaliif waan inni ta'e waan hin beekuufi